Ashamar kafuneerraa kun saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromootiin amma duusin dhageechifna oduu wajjiniin ana Yaarid Yaadateeti. Paartiin badhaadhinaa heerri mootummaa akka fooyya'u ni hojjeta jedhan muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed yaa'ii paartichaa tokkoffaa irratti gaafii dhiyaateef yeroo deebii laatan. Bal'inni oduu kanaaf Amaaneel Mangistuu. Yaa'ii paartii badhaadhee tokkoffaa irratti gaaffii ka'ee fi deebii kan kennan muummee ministeera Itoophiyaa fi dura ta'aa paartichaa kan ta'an muummeen ministeeraa Abiy Ahmed paartiin keenya heera mootummaa akka macaafa qulqulluu yookiin quraanaatti itti bu'amuu hin qabu jedhee hin amanu jedhanii jiru. Ittiin bulmoota badhaadhinaa ta'e heerri mootummaa yeroo nuti guddachaa deemnu fooyya'aa deemas jedhanii jiru. Heera mootummaa fooyyessuun kan qabnu haala uummata hirmaachiseenii fi seeraa fi heera haala hordofeen akka ta'uu qabu paartii isaanii akka amanu eeruun keeyyanni heera mootummaa fooyya'u yoo jiraate uummanni irratti mari'atee malee nuti walitti qabamnee hin murteessinus jedhanii jiru. Paartiin isaanii yaada gaarii yoo dhufee fudhachuu fi qophii ta'uu eeruun paartileen siyaasaa heera mootummaa irratti murtii kennu hin danda'an kan jedhan muummeen ministeera Abiy Ahmed kana kan murteessuu danda'u uummataa fi uummata qofas jedhanii jiru. Gaaffii uummanni Amaaraa heera mootummaa kanarratti qabu heerri mootummaa kun kan faayidaa qabu mitii qofa osoo hin taane irratti hin hirmaannisa jedhu ta'uu dubbachuun kun akka irra hin deemneefis haaluma hunda hirmaachiseen akka uummatni murteessu ni taasisnas jedhanii jiru. Alseerummaan iddoolee biyyattii garaagaraatti raawwatamaa jiruu fi gochi suukaneessaa raawwatamaa jiru qulqulleessuun tarkaanfiin sirreeffamaa yoo hin fudhatamin egeree biyyaatiif rakkoo guddaa ta'uu lammiileen dubbatan. Bal'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Alseerummaan iddoolee biyyattii garaagaraatti raawwatamaa jiru egeree biyyattiif rakkoo guddaa ta'uu lammiileen dubbatan. Mootummaan tibba kana naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkalitti qaamolee gocha suukaneessaa fi mirga namoomaa cabsee raawwatan qulqulleessuun tarkaanfii kan fudhatu ta'uu kan ibse yoo ta'u, koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa gamasaan qaamoleen mootummaa seera kabachiisan seera kabajuu qabu jechuun ibsa gocha suukaneessaa naannoo Beenishaangulitti raawwatame ilaalchisee baaseen dubbateera. Lammiileen biyyattii tokko gocha suukaneessaa waggoottan sadan jijjiiramaa jedhaman kana keessa raawwataman duuba qaamoleen nageenya mootummaa ni jiru kan jedhu jiru. Gariin immoo shira siyaasatis jedhu. Cinaan immoo lakkee garee shororkeessitootaati jedhu. Yaa ta'u malee koomishiniin siyaasarraa bilisaa jedhamee eeggamu koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa irra deddeebiin qaamoleen nageenya mootummaa gocha garaa jabinnaa raawwachaa akka jiranii fi mootummaan tarkaanfii sirreeffamaa akka fudhatuuf ibsa yeroo garaagaraa laataniin saaxilaa jiru. Fakkeenyaaf baatii 3 keessatti qaamolee nageenyaan gochoota suukaneessa raawwataman jedhanii baasan keessaa naannoo Oromiyaatti ajjeechaa abbootii gadaa irratti raawwatamee fi tibba kana gocha suukaneessaa naannoo Beenishaangul Gumuzitti ilma namaa otoo lubbuun jiru ibidda itti qabsiisanii gubuun ajjeesuun eeramuu danda'a. Ragaalee tana dura akka mootummaatti bahan keessaa naannoo Oromiyaatti tajaajilli kominikeeshinii mootummaa dhimma abbootii gadaa haaluun ABO shaneetu ajjeese jedhus koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa saaxiluu hordofee garuu akka mootummaa naannoo Oromiyaatti mari'achuun qulqullaa'ee abbaan rakkoo uume seeratti dhiyaatu jechuun yaadatama. Haa ta'u malee hanga ammaatti akkaataa miidhamtoonni jedhanitti yoo ta'e qaamoleen olaanoo dhimmicha ajajan seeratti dhiyaachuu miti qaamni itti ususu hin argamne. Amma gaafii guddaan akkamitti qaamni biyya bulchu keessatti rakkoolee suukaneessaan kun yoo raawwataman cal'isee ibsa dhaabbanni mirga dhala namoomaa baasee hordofee dubbii tasgabbeessuuf yookaan sababa hin beekamneef fiiga kan jedhu tokkodha. Gama biraan yeroo dhuma hundaa rakkoolee yoo raawwataman uummata tasgabbeessuuf jecha tarkaanfii nan fudhadha dhaadannoon jedhu hojiitti hiikamee argine hin beeknu lammiileen jedhanis jiru. Biyya mootummaa qabdu keessatti yakki akkanaa qaamolee seeran yoo raawwatamu namoonni shakkaman adda bahanii maqaan aangoo fi kan biroonis seeratti dhiyaachuun wal qabatee harcaatii guddaan jira. Kunis ta'e jedhamee qaamota seeraa mootummaatiin qaamonni jedhanis jiru. Amma rakkoo guddaan uummanni garaa bal'inaan obse akka mootummaan lubbuu isaa hin baraarre mirkaneeffataa gaafa deeme horichi biyya keenyaa raayyaa ittisaatii kan jedhu jechi muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed dhuguma fincila lammiilee damdamatee akka mootummaatti itti fufaa qaamoleen jedhanis jiru. Gocha suukaneessaa Beenishaangul naannoo Oromiyaarraa adda kan godhu mootummaan kan naannoo Beenishaangul kan battalumatti amane ta'us kan ajjeecha abbootii gadaa Karrayyuu garuu ijji itti baay'annaan wanta amane ta'uu ifa gala. Tajaajilli kominikeeshinii mootummaa naannoo Beenishaangulitti dhimmicha ilaalchisee ibsa baaseen tibba kana aanaa gubbaatti gochi hedduu suukaneessaa ta'e raawwatamuu himeera. Viidiyoon miidiyaalee hawaasaa
hawaasarra deddeebi'aa ture gocha garaa jabina lammiilee nagaa ibiddaan gubatanii akka du'an taasisu ta'uu ibsichaan hireera. Gochi kun aadaa fi duudhaa Itoophiyaa kamirraayyuu adda kan ta'e yakka suukaneessadha jedhameera. Gocha addatti mormuu fi mootummaan qaamolee gocha raawwatan qulqulleessuun tarkaanfii barbaachisaa ta'e akka fudhatus ibsichaan eerameera. Tarkaanfiin mootummaan qaamolee seeraa gocha suukaneessaa raawwatan irratti fudhatu yoo jijjiiruun wanta garaa nama gahu miti. Kanaafidhas bakka hundatti rakkoon kuni fala kan dhabeef qaamoleen jedhanis jiru. Dhugaadhaa mootummaan kallattii adda addaatiin hojii maneen namee fi akka gogaa loonitti harkifamuun hin haalamu. Garuu hanga ammaatti rakkoolee biyyattii keessatti mudataniin wal qabatee qabatamaan tarkaanfiin qaamolee yakka suukaneessaa raawwatan irratti fudhatame mootummaa kan taajjabsiisuu fi egeree biyyattiif baay'ee rakkisaa ta'uu lammiileen biyyattii tokko tokko ni dubbatu. Kanaafis mootummaan rakkoolee akka kanaa dafee tarkaanfii qabatamaa fudhatee uummataaf ifa yoo hin goone rakkoo guddaan isa mudachuu danda'a jedhameera. Koreen giddugaleessa paartii badhaadhinaa haaraa hundeeffame har'a walga'ii isaa jalqabaa gaggeesseera. Bal'ina oduu kanaaf Addisuu Abbabaa. Koreen giddugaleessaa paartii badhaadhinaa haaraa hundaa'ee har'a walga'ii isaa jalqabaa gaggeesseera. Koreen giddugaleessaa paartii badhaadhinaa walga'ii isaa jalqabaa guyyaa har'aa gaggeessee jira. Murteewwanii fi kallattiiwwan paartichaa koongirasiin darbe irrattis mari'ateera. Koreen giddugaleessaa paartii yaadannoo murtoo fi mana mariichaa hojii irra oolchuu fi kallattiiwwan murteessoo hojii irra oolchuu karoora qopheessee jira. Koreen kunis waajjira muummicha paartii badhaadhinaa haaraa ijaarames eebbisiisee jira. Yuunivarsiitiin Waldiyaa sababa badii TPLF'n cufamee ture guyyaa har'aa barattoota fudhachuu eegaluu isaa beeksiseera. Bal'ina oduu kanaaf Addisuu Abbabaa. Yuunivarsiitiin Waldiyaa sababa badii TPLF cufamee kan ture guyyaa har'aa barattoota fudhachuu eegaluu isaa beeksise. Yuunivarsiitichi barattoota ganama irraa eegalee gara mooraa galaa jiraachuu kan ibse qaamolee nageenyaa yuunivarsiitichaa hojii qorannoo barbaachisu seensa moorichaatiin hojjetamaa jiraachuus beeksisameera. Barattoonni darbanii 5 hanga 6 bara 2014 yuunivarsiitichatti galmaanii mooraa waameen barattoota Waldiyaa seenanii tajaajila geejjibaa kennamaa jiraachuus himameera. Itoophiyaatti umriin bara jireenyaa waggaa 45 ture jiddugaleessaan gara waggaa 69tti ol guddachuu Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaatti qindeessaan bulchiinsa odeeffannoo fayyaa biyyaalessaa fi xiinxalaan jiddugaleessa beeksiseera. Bal'ina oduu kanaaf Addisuu Abbabaa. Itoophiyaatti umriin bara jireenyaa waggaa 45 ture giddugaleessaan gara waggaa 69tti ol guddachuu Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa qindeessaan bulchiinsa odeeffannoo fayyaa biyyoolessaa xiinxalaa jiddugaleessaa beeksise. Inistituutichi Itoophiyaatti isa jalqabaa kan ta'e Atilaasii Fayyaa ifoomse. Akka lakkoofsa bara 1980tti umriin bara jireenyaa giddugaleessaa waggaa 45 ture bara 2019tti gara waggaa 69tti ol guddachuu isaa inistituutichi beeksisee jira. Kana malees humni du'aatii akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1990tti namoonni 100 keessaa 2390 ture gara 994tti hir'achuus himamee jira. Atilaasiin fayyaa ifoome kunis rakkoolee gama fayyaatiin biyyattii keessa mudatan kan agarsiisuu fi odeeffannoowwan argachuu jijjiiruu kan dandeessu waan ta'eef rakkoolee mudataniif furuuf gargaaraa jedhaniiru. Gorsaan giddugala gurmaa'insaa cimsa odeeffannoo fayyaa biyyoolessaa Dr. Awwaqa Misgaanaw Inistituutichi sirna odeeffannoo fayyaa Itoophiyaa irraa yaa'ii gaggeessaa jiraachuus beeksifameera. Yuunivarsiitiin Finfinnee Yuunivarsiitii Walloo deebisanii dhaabuuf kan oolu deeggarsa birrii miliyoona 7 taasiseera. Bal'ina oduu kanaaf Addisuu Abbabaa. Yuunivarsiitiin Finfinnee Yuunivarsiitii Walloo deebisanii dhaabuudhaaf kan oolu deeggarsa birrii miliyoona 7 taasise. Deeggarsichi kan kutaa kaaba biyyattiitti waraana ture. Dhaabbilee barnootaa deebisanii dhaabuuf tattaaffii taasifamuu keessatti qaama tokkottis jedhameera. Kanaanis Yuunivarsiitiin Finfinnee dabalatee Yuunivarsiitiin 10 waloon ta'uun Yuunivarsiitii Walloo Waldiyaa deeggarsa sochii taasifamaa jiru pirezidaantii Yuunivarsiitii Finfinnee Piroofeesar Xaasoo Wal'aannaa himaniiru. Dhaabbileen kunneen adeemsa hojii baruuf barsiisuu hanga deebisanitti dhaabbilee hundi deeggarsa akka taasisan Piroofeesarichi waamicha taasisanii jiru. Yuunivarsiitii Finfinneetti barattoonni rakkoo nageenyaa fi walitti bu'iinsa uumuuf yaalan qindoomina qaamolee nageenyaan to'atamuu yuunivarsiitichi beeksiseera. Bal'ina oduu kanaaf Addisuu Abbabaa.
Yuunivarsiitii Finfinnee barattoota rakkoo nageenyaa walitti bu'iinsa uumuuf yaalan qindoomina qaamolee nageenyaa to'atamuu yuunivarsiitii beeksise. Nageenya yuunivarsiitichaa mirkaneessuuf qaamolee nageenyaa magaalaa Finfinnee waliin ta'uun eegumsa barbaachisu taasisuu jiraachuu pirezidaantii yuunivarsiitichaa Piroofeesar Xaasaw Waldanaa ibsaniiru. Yuunivarsiitichatti yeroo ammaa hojii baruuf barsiisuu itti fufee jiraachuu ibsuu isaa ragaa yuunivarsiiticharraa arganne ni mul'isa. Chaayinaan Ameerikaan walitti bu'iinsa Raashiyaa fi Yuukireen ilaalchisee odeeffannoo sobaa tamsaasaa jirti jechuun himatteerti. Bal'ina oduu kanaaf Addisuu Abbabaa. Chaayinaan Ameerikaa walitti bu'iinsa Raashiyaa fi Yuukireen ilaalchisee odeeffannoo sobaa tamsaasaa jirti jechuun himatte. Beejingiin himata kan dhiyeessite Ameerikaan Raashiyaan deeggarsa meeshaalee waraanaa Chaayinaa gaafatte jechuu isheen hordofteeti. Dubbii himaa ministeera haala Chaayinaa Zahan Hullujing dhimma ilaalchisee ibsa laataniin Ameerikaa walitti bu'iinsa Raashiyaa fi Yuukireen ilaalchisuun olola sobaa tamsaasaa jirti jechuun himataniiru. Aangoonni Waashingitan Raashiyaa deeggarsa meeshaalee waraanaa Chaayinaa gaafatti jechuun odeeffannoo tamsaa'uun bu'uura dogoggoraa ta'uu eeraniiru. Ammatti dhimma ijoo wal dhabdee biyyoota lamaanii tasgabbeessuu kan jedhanii dubbii himichi haa ta'u iyyuu biddarratti cidii dabaluun dhimmicha laboofsuuf hojimaata itti gaafatamummaa hin qabne jechuun kan gabaasee CGTN-dha. Ameerikaan Chaayinaan Raashiyaa lola isheen Yuukireen waliin gaggeessaa jirtu irratti ni gargaarti taanaan gatii guddaa baasti jechuun dhaadatteerti. Bal'ina oduu kanaaf Amaanil Mangistuu. Qondaalli Ameerikaa maqaansaa beeyin beeksifnee miidiyaalee garaagaraa irratti akka himanitti Raashiyaan erga weerara eegalte as Chaayinaa irraa gargaarsa waraanaa gaafattee jirti jedhanii jiru. Imbaasiin Chaayinaa Waashingitanii jiru garuu dhimma kana akka hin beekne dubbateera. Akeekkachiisni Ameerikaa kuni kora Ameerikaa fi Chaayinaa wiixata har'aa Roomitti adeemsifamuu fi dursa dhaga'amuusaa tarii Ameerikaan Chaayinaa sodaachisuuf kan baaste osoo hin ta'in hafu jechuun namoonni tokko tokko dubbataniiru. Erga waraanni jalqabee Beejingii michuu ishee yeroo dheeraa Mooskoodhaa fi deeggarsa yaada taasisee turte gargaarsa waraanaa yookiin diinagdee akka goote garuu waan ifa beekame hin jiru. Haa ta'u malee miidiyaaleen garaagaraa qondaalli Ameerikaa eeruun Raashiyaan dhiyoo kana Chaayinaadhaan diroonii dabalatee deeggarsa waraanaa biroo gaafatteetti jedhanii jiru. Chaayinaan gaaffii fi deeggarsa waraanaa kanaaf maal akka deebistes hin beekamu. Gaaffiif deebii seeninii waliin taasisaniin gorsaan nageenya biyyaalessa Ameerikaa Jeen Saalvii kan Chaayinaan Raashiyaa yoo deeggarte qoqqobbii cimaa akka irra kaa'amu kallattiidhaan ibsanii jiru. Raashiyaan qoqqobbii diinagdee irra kaa'amerraa biyya yeroo tokko rakkoo itti hirkattu eessaayyuu akka argattu hin ayyamnus jedhanii jiru. Dabaluunis Chaayinaan Vilaadimir Puutiin weerara otoo hin raawwatin dura waa karoorsaa akka turanii beektii turtee hamma kana akka ta'uu danda'u hin beeku malee Chaayinaan jedhee jira. Haa ta'u malee ministeerri dhimma alaa Chaayinaa ibsa guyyaa har'aa laateen Waashingitan oduu qabataman qabne dubbachaa jirti. Chaayinaan gargaarsa Raashiyaaf laattin jedhu soba ta'uusaa dubbataniiru. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurree jirra. Qophiilee isaa tafan wajjiniin turtii gaarii.